Guyyaa har'aa kana bakkan deemu bakkanitti yeroo boqonnaa koo dabarsuun isinii qabadhee dhufeetii jira. Bakka jirtanitti nageenya jaalalli tokkummaan isiniif haa ta'u. Faamilii kee beekumsaalee jirtu nagaa keessanii anis jira galata waaqa isinis bageenaaf jiraattanii jecha. Arras immoo qimamiin keessan deebitee dhuftee kachi jetteetii jirti. Mana kanaaf dhuftanii warri haaraa taatanii sabskraayibii gochaa jirtan miseensa maamila faamilii taatee jirtan akkasuma viidiyoo laayikii gochaa jirtan yaada keessan hundumaa fi galatoomaa isiniin jecha arras immoo turtii keessan ammas aga xumuraatti na waliin godhaa viidiyoo laayikii xiqqoo hin irraanfatina. Viidiyoo laayikii xiqqoon keessan nama sana ni fayyada. Isin biraa immoo firii jechuudha. Firii nama gargaaru beektu firii jechuudha. Akkuma addunyaa isaatti yookaan akkuma intarnaashinaali kanaatu namoota sooshaal miidiyaa fayyadamu ta'ee caalaatti kan kadhatu persentii 75% olitti nu jajjabeessaa viidiyoo laayikii godhaa kan jedhanii kadhatan irra caalaa uummata Oromoo keenyaati. Warra akka keenyaa kana akka adurree suuqatatti osoo hin taane warrumti gadi ba'anii hojii boonsaa, hojii bareedaa, hojii uummata gargaaru gargaarsa garaagaraa irratti bobba'anii hojjetan jajjabeessan jirtan uummanni keenyaa jechuudha. Nama dabalatee leesh what happened eenyummaan ofii akkasitti miti. Kaan utuu ta'ee warra adii, warra keessaa, warra alaa uummata sabaaf sablammii biheera sab waa tokko arganii buchullaan isaanii gadi baatee sagalee baaftee taanaan bakka isheen jirtutti waliin gola isheetti galanii jechuudha. Uummata keenya bira, uummata Oromoo bira waan akkasii hin jiru. Maal akka ta'e hin beeku. Biyyansoo baay'ate nama tokko lama namni sun beekamti yoo qabaate ta'e gadi ba'ee yoo waa tokko hojjete sanuma jala deemuun alatti kaan biqiltuun lafaa ola deemaa jiru mataarra gadhejjetu uummanni keenya. Bakka kanatti yoon dogoggore dhiifama naa godhaa. Gara viidiyoo kaarratti yeroon isinii deebi'u. Kun egaa akkuma argaatii jirtanii bakka kanaatti isinii ka'a. Ganama ka'ee aga sa'aatii kanaatti waan hojjetamuu qabu ergan hojjedhee xumurii mana barumsaa geessee fidee massahee kan nasee nyaachisee obaasee kotee jiru hundumaa isa kana hidhee isinitti immoo hin barbaachisu. Qimamoonni ni beektu waan ta'eef akkasumallee immoo kanan asirratti waraabu yookaan immoo bakka isin fayyada barumsa ta'ee yaadu qofadha kan waraabu kan isiniif haaraa miti yookaan immoo ni beektu jechuudha. Isa booddee haala kanaatiin amma kana dhumarratti kushiinaa miccee qulqulleessinee bahuun dirqama keenya ni beektu waan ta'eef haala kanaatiin wantoota kushiinaa keessa jiranii xumurii qulqulleessee haala kanaatiin xaxxaragii massahii maal jedhee booddee amma gara boqonnaatti eessatti akka hin dabarsiru boqonnaa koo maal akkan godhutti deemutti jira jechuudha. Kunoo amma bakka kana gara fooqeetti ol baheetiin jira. Gara fooqeetti ol bahee rifeensa koo erga miicee har'aan guyyaa arfaffaasaati. Guyyaa miicee guyyaa lamaan isaattis hojjedhee ture. Ammas inni hojjedhe guyyaa lama bulee guutummaa guutuutti erga miicamee guyyaa afur keessatti yeroo lama kanan hojjedhee quxuxurii kana. Kunoo har'is immoo haala kanaan busussi jedhee jira. Ani wanti na dhibu gaaffii kana naa deebisaa dhugaa rabbi rakkoo hamaa keessan jiran natti fakkaate amma kan oroonitti taa'ee yaadu namni rifeensa gaafa hojjetatu torbii lama torbii sadiyyuun torbii tokkoon kaawwata yoo xiqqaatee jechuudha. Kan koo garuu guyyaa tokko bulee gaafa lammaffaa hadurree bishaan keessa buutee fakkaata. Gaayis maal akkan godhu piliis furmaata natti himaa. Namoonni viidiyoo kana aga xumuraatti dhaggeeffatan furmaata isaa natti himaa. Isa booddee akkuma isiniin jedhee har'a kana miicuu maaliif guyyaan isaan geenye kanaan amalee fa'ee jiru torbanitti yeroo tokko miicuudha. Har'a torban isaan geenye ganaa guyyaa sadiitu naafa. Har'a guyyaa arfaffaasaati. Amma kana quxuxuriitiin jira. Quxuxuriin garuu akkuma isiniin jedha duree bishaan keessa cuccubamtee baatee fakkaatee jira. Busussi boosorii jedhee jira. Qulqulluudha. Xurii hin qabu miicuus hin barbaadu ani torbeetti yeroo tokko waan ta'eef guyyaan isaan geenye. Ammas immoo isuma kana hiikeen bakka isaa jijjiiru yookaan immoo saafilee hojjetachuu barbaada jechuudha. Torbanitti yeroo sadii kanan filu ani rifeensa koo torbanitti yeroo sadii qofan fila. Gaafa arfaffaasaa yookaan gaafa torban sana miicaa jechuudha. Isa booda rifeensa koo haala kanaatiin hiikaa uffata miicuun illee as jira. Bakki kun egaa bakka ta'e yeroo boqonnaa koo dabarsu yeroo firii taayimii qabu maal akkan godhu isinitti himuuf hin deema. Isinii gala hidheetii jaadaa ammallee xumuraatti kan na wajjin turtanidha yoo ta'e baay'ee isin fayyadarraa barattu fakkeenyas barumsas jedhee kan yaadu jechuudha. Kanaafuu qimamochee kun uffata miicuutti illee nan jira. Takka gara maashiniitti achi deebi'ee bishaan dhangalaasaa takka bishaanitti naqaa. Maashiniin itti miicuu otomaatikii otoo hin taane noormaaliidha. Otomaatikiin isa ofiisaa bishaanitti buusee maal jedhee fixee booda nama waamu sana ni beektan hedduun keessanii. Kuni garuu noormaaliidha. Noormaaliitti waan miicuuf
bishaan keessaan galaasuutti deebisuu saamunatti naquun barbaachisaa jechuudha. Isa booda maashinii wajjin jidduutti wal qabnee jira. As yeroon deebi'u kun haala kanaan rifeensa koo hiikkachuutti jira jechuudha. Hiikee hojjetachuufi filee akkuma isiniin jedhe torbanitti guyyaa 3 qofa kanaan filu'anii gaafa 3 filee gaafa arfaffaasaa namni ja'a jechuudha. Malee ganama galgala rifeensi kan filamu yoo ta'e haguma filamu keessaatii ba'aa deemu waan ta'eef rifeensi akka haphachuuf illee kan saaxilu waan akkasiiti. Kanaafuu xinniqaaqee gochuun isinirraa eegama qimamoota. Akkasumallee warri gaaffii gaafattan viidiyoo maaliif haga xumuraatti hin daawwattan si barbaachisa si fayyada taanaan eegoo viidiyoo keessa waan jiru guutummaatti erga dhaggeeffattee booddee bakka siin galle gaaffii gaafachuun mirga guutuu qabda. Garuu yeroo baay'ee wantoota mara deddeebiitiin dubbadhu wantoota mara deddeebiitiin hojjedhu warri gaafattan viidiyoo ilaalaan jirtanii jechuudha. Kana jechuun isin hin barbaachisu. Gaaffiin keessan illee deebiin argatu. Garuu namni haga xumuraatti daawwatee tarii kan isa fayyadu gaaffiif deebii kan ta'u achi keessa jiraachuu danda'a. Kanaafuu yoo na fayyada jettee viidiyoo haga xumuraatti ilaalin siin jaa yaa galbiyya habiibti. Kun egaa haala markaa jirtan kanaatiin amma hiikee xumureetti jira gamaanis gamasiinis. Ani rifeensi koo akka lallaafu akkasitti akka bareedu kan naaf godhu guutummaa guutuutti isinitti agarsiisaa ture jechuudha. Erguma nalaalu jalqabdaniyyuu waan meeqatu jijjiirame mee dhugaa dubbadhaame otuma isin argitaniyyuu waan meeqan argani galata waaqa. Warri itti fayyadamaa jirta warri nu barachaa jira nu fayyadaa jira jettan isin fayyadaa jira akkuma isinuu beektanii. Warri immoo isiniif hin taane yookiin gara carraa biraatti darbu yookiin akkaataatti fayyadama keessanii sirreeffachuu yookaan dogoggora keessan eessa akka ta'e adda baastanii beekutu isinirraa eegama. Kun egaa akkuma isiniin jedhe ergaan hiikee xumuree booda amma kana immoo gara maashiniitti deebi'ee jechuudha. Wayyaa uffata keessaa baasee gara maadriqaatti dabarsee amma immoo uffata biraatti naquudhaaf maashiniin isin hojjeta waan ta'eef akka kanaatti wal qabanneetu jira. Kuno yeroo boqonnaa gudduutti dabarsanii bakka akkasiitii jechuudha. Gaafii wayyaa tuksiitu na eeggata, gaafii kilaasii tirfii qulqulleessutu na eeggata, gaafii ijoollee faan ala bootu na eeggata, gaafii shaaworii rifeensa koriitti miccadhutu na eeggata, gaafii gaafattiin ooyilii hojjetadhutu na eeggata. Akkasuma akkas jedhee itti fufa malee xiqqoo ishee wayita boqonnaa qabutti jamadaamii buraaruun zoor jedhee taa'ee miidiyaa namaa jala deemee bakka nam fayyadnetti yeroo koo dabarsu akkasumallee bilbila yeroo dheeraa nama wajjin haasa'u maal jechuu irratti yeroon qabu giroon boqonnaa koo kunoo bakka kana bakka na fayyadu jechuudha. Bakka na fayyadu bakka boqonnaa naa kennu akkasii isinillee yeroo boqonnaa keessanii eenyummaa keessan ofii keessaniif iddoo kennuu qabdu. Rifeensa keessan sirreeffachuu qabdu. Shaaworii isin barbaachisaa. Luka keessan sirreeffachuu qeensa keessan sirreeffachuu isin arri waan mana namaa keessa jiraanneef suni nu barbaachisu jechuu miti kana jechuun jechuudha. Maaliif nutis nama waan taaneef nu barbaachisa. Wanti hunduu waqtii qaba waqtii isaattis ni bareeda. Mana namaa keessa hojjechuun hojii hojjechuu jechuun biyya kamuu mana kam keessa yoo teessee namni toon hojjetee waan jiraatu waan jiruuf jireenya isaa gaggeeffatullee miti jechuudha. Kanaaf bakka kamuu ta'e alallee taate manallee taate jireenya hojiidha hojjette malee hin argattu hin jiraatamu. Garuu wanti si barbaachisu jalqaba irratti eenyummaa kee maal akka gochuu qabdu maal akka ta'uu qabu adda baastee karoora kee pilaanii kee sa'aatii kee adjestimentii godhachuun dirqama keetii jechuudha. Malee zimma jettee yeroo firii qabdutti iddoon taanetti zirgirgirgeettee dabarsitee boodachi yookaatu waan qabdu waan gadhiistu rifeensi kee tabalaashee fuulli kee miilli kee harki kee qaamni kee hundi akkasumallee hojiin kee walirraa si jalaa kakkaate adeemsa keessa madaami wajjin illee walitti si buusaa amala si dhorkuun waan meeqatu jira jechuudha. Karoora namarraa si kaachisa sa'aatiitti fayyadamuudhamuudha. Taayimis golli jetti warri adiin kana yeroo baay'ee nan dubbadha. Taayimii sa'aatiin immoo wanta itti deebi'anii bakka itti deebisuu hin dandeenyedha. Waan hadha darbe kana bor deebitee bakka buusuu hin dandeessu darbe waan ta'eef akkuma dabarsite sanaan darbe. Kunoo haala margitan kanaatiin kunoo quxuxxuriisa hojjetachuutti jira. Akka quxuxxuriisa akka shurrubbaas ta'aa jira waan har'aa kuni uuma isaa kanuma waliin ilaallu ta'a. Kunoo lallaaffisee ani kanan hojjedhu maaliif jajjabeessuun barbaadu. Yeroo fillee rifeensaaf illee waanuma kamiifuu baay'ee na fayyada waan akkasii jechuudha. Kana yeroo baay'ee guutumaa guutuutti ani isootirii kan hin fayyadamu waan akka kanaati. Amma kana uffata kollee miicee qixxee godhachuutti jira. Rifeensa kollee qixxee darbee jira jechuudha. Kun haala kanaan hojjetee jira. Dhumni isaa maal fakkaata? Maal gochuuf deemta? Boqonnaan kee akkamii bakka deemtu immoo qabda laataa jechuun keessan hin oolu. Anuma wajjin hin jirtu yoo ta'e gara boqonnaatti deemumatti hin jira. Yeroo akkasitti kanan fayyadamu jechuudha malee ijoolleen mana namaa keessa hojjannu keessattuu warri mana ijoollee jirru sabii kutuu beekaa baay'ee biizii nama godha. Ofii keenyaaf yeroo hin qabnu jechuudha. Ofii keenyaaf yeroo hin qabnu waamichi isaanii maal isaanii tizaaziin isaanii sa'aatii 24 guutu.
Keessumaa ijoolleen keessan akka ijoollee mana kanaa kan amala hin qabne bira warri jirtan. Mana barumsaa ganama yoon geesse sa'aatii tokko ta'anii baratan kan deebi'anii fani jecha na ukkuba jedhanii deemanii mana kiliinika seenu isa booda neersoonni hin dawwalu deebi'ee naqeeti otoo man kana jidduu deemuu sa'aatiin narratti maxaxxa. Yeroo misaa nyaachuu, yeroo qursii nyaachuu, yeroo maal jechuu hin jiru kun. Waan hundumaaf iyyuu galata Waaqaa fayyaa qabaannaa wanti hin danda'amne hin jiru. Kun haala margaa artan kanaatiin uffata kollee miicee xumuree rifeensa kollee haala kanaatiin hojjetadhe. Isa booda isheen natti daawwalti illee yoon bakka ishee deeme natti tolaa jechuudha. Keessi kun nagaa qaba. Yeroo hundumaa boqonnaa kanan jedhu bakka akkasiittan dabarsa waan akkasii irratti dabarsa kan kanarraan addaa hojii biraan illee jiraachuu danda'a. Kanaaf sinillee siistema kan haala kanaatiin itti fayyadamaa of hin gatiinaa of hin dagatiinaa eenyumaanuu garaan geessan namni akkasittiin hojjette akkasitti rakkattee kanaaf akkas taatee kanaaf maal taate namni siin jedhu bakka gonaaddi kee bakka rakkoo kee bakka maalii kee bakka miidhama keessa kee namni sii qaqqabu hin jiru. Kan abbaan horii abbaan gaafa cabsee ormi jajaamsaa jedhan yoo ati eenyummaa kee bakka qabaatte namnillee akkasuma bakka sii qaba. Yoo ati of kabachi yoo ati of jaallatte yoo ati of kunuunsite namnillee akkasuma jechuudha. Karaa ati irra ofiif deemturra namni sii deema. Si galiira miti habiibti. Kanaafuu hin guyyoominaa isiniin jechuun barbaada. Kun uffata koo haala kanaatiin xumuree rifeensa koollee hojjetadhee xumureetiin jira. Viidiyoo koo gara xumuraatti jira. Akkuma isiniin jedha viidiyoo laayikii gochuun irraanfatina jajjabeessa. Chaanaala kanamii 20 galchaamii sabiskiraayibii waanuma fedhe haa ta'u bakkuma isinitti irratti taa'e irratti 20 galchaamii erga banamii chaanaalli kunii waggaa 3 fixee arfaffaaf deemaa jira jechuudha. Garuu jidduutti addaan kutiin ture irratti hin hojjenne ani baruma kana keessa kanan irratti hojjechaa jalqabe bara 2024 kanan hojjechuu jalqabe. Awmaan jedhu garuu galata Waaqayyoo baganaaf jiraattan warri na jaallattanis warri na jibbitanis hunda keessan galatumaa isiniin jechuufi kunoo akkuma asirratti argaatii jirtanii haala kanaatiin kanan hojjeta addaadha shurrubbaa ta'ee maal akka ta'e hin beeku anis maal jettu garuu waan akkasii kana badaanatti hin tolu asii gadi hojjetachuuni bakka meeqatti akkanirra hin beeku fuulduraan 4 duubaan immoo 5 ta'e hin beeku akkasumatti fakkaataa kun haala kanaan xumuriitiin jira. Agammaatti waan nama wajjin turtaniidhaa fi baay'ee galatumaa ulfaadhaa isiniin jaa viidiyoo laayikii gochaa yaada keessan asaabastatii keessan waan irraa gaafachuu dubbachuu barbaadda koomentii irratti naaf qooduudhaani agan deebee dhufutti bakka jirtanitti hamtuun isin hin argiini gaariin isin hin darbiini isiniin jaa kun dhumni isaa kana fakkaata akkasittiin hojii koo xumuradhee boqonnaan isaallee kanaan darbee amma kana gara naannoo safara qe'ee madaamin jirtuutti imaluuf hin deemaa jira jechuudha. Amma kana gara yuunifoormii kootti deebi'ee yuunifoormii koo uffadheetiin deema. Viidiyoo isinitti dheeressuu kan kanarraa hafe akkuma isin viidiyoo biraatiin akka hin deebi'ee dhufu kan na taasisu yaada keessan laayikii keessan asaba keessan astaayitii keessanii kana narraan qusatiinaa isinin jaa baay'ee.